Pirojektoota carraa hojii uumuu danda'an irratti, pirojektoota alergii guddisuu danda'an irratti, pirojektoota qabeenya biyyaa guddisuu danda'an irratti baasuu mannaa, pirojektoota biliclicii ta'an ka hiree hojii namootaan uumne, kan alergii fooyyessuu hin dandeenye irratti baafame jechuudha. Kan sadaffaa kan amma waggaa dabre kana keessa dhufe, eega diinagdeen rakkoo waraanaatii fi akkasumas qisaasamaatiin akka malee unkutaa'ee booda, achi keessaa bahuudhaaf waliigalteen warra IMF wajjin mallatteessan cittoo irratti fantoo ta'e jechuudha. Maaliifi, waliigalteen kun gara fuulduraa ekonomistoota affeertanii sirriitti uummanni keenya hubachuu qaba. Waliigaltee biyyoota baay'ee kasaarseedha jechuudha. Waliigaltee diinagdee biyyaa saamee baasu, waliigaltee hiyyeessa daran hiyyoomsu, waliigaltee mootummaan biyyoolessaa tokko to'annoo diinagdee irraa qabu, walabummaa akka sovereignty economy irraa qabu harkaa fuudhee warra alaatii kennu harka waan galcheef, diinagdeen wantoota sadeen kanaan akka malee hammaatee deemaa jira. Kuni wallaalaaf of tuulummaarra, ignorance fi arrogance irraa dhufe. Jalqabumarraa siyaasa sirreessan malee diinagdeen miidhama. Siyaasa sirreessan malee nageenyi ni miidhama. Nageenyi miidhamnaan diinagdeen ni miidhama gaafa jedhamu san, hundaa ol beeyinaa, humna qabnaa, hunda cafaqneet, hunda likkii galchineet, mootummaa abbaa irree nam tokkee jaarra yaanni jedhu sunuu wallaala. Wallaala jechuudha. Wallaala hoggaan siin jedhu, sirna abbaa irree tokko ijaaruudhaaf ulaagaalee barbaachisantu jira. Bu'uura hawaasaa cimaa qabaachuu danda'uu qabda. Diinagdee cimaa qabaachuu qabda. Damee nageenyaa cimaa fi to'annoo harkaa qabdu qabaachuu qabda. 2018 irratti yeroo Abiyyi aangootti dhufu wantoota sadeen kana harkaa qaba hin qabu ture. Osoo humni bakka hin jirretti, humni hawaasummaa, humni diinagdee, humni siyaasaa bakka hin jirretti sirna abbaa irree ijaaruudhaaf deeme. Humnaan siyaasaa ukkaamsuudhaaf yaaliin inni godhe sun siyaasaan harkaa ba'ee, nageenyi akka harkaa ba'u godhe, nageenyi harkaa ba'uun immoo diinagdeen akka harkaa ba'u godhe. Amma walabummaa biyyaatu, walabummaa diinagdee biyyaa harka